Sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokkoon dubbisaa Wangeela Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Luqaas qulqulluun kan barreesse boqonnaa 10 lakkoofsi 19 akkas jedha. Ani kunoo mar'ataa irra torbaan qabaa irra aangoo diinaa hundumaa irras ejjechuu akka dandeessaniif gooftummaa isiniif kenneera. Homtinuu isin hin miidhu. Amen. እንዲህ ይላል ቁጥር 19 እነሆ እባብና ጊንጡን ትረግጡ ዘንድ በጠላትም ኃይል ሁሉ ላይ ስልጣንን ሰጥቻቸዋለሁ የሚጎዳችሁ ምንም የለም ይላል አሜን ወንቲ ኢስን ሚዱ ከመዩ ሂንጅሩ አሜን ገነመ ከነመ ተድሬ ወንተ ሲሚዱ ከመረትዩ አቦ አርገቴት አሜን መተድሬ ጀሩ ረተን ዱበድ ነመጽነ ኬሰን ጅሩ ዋን ሲሚዱ ከመረቱ ጀዳ አቦ አርገቴት ጀዳ ዋን ሲሚዱ ከመረቱ አቦ አርገቴት አቲ አቦ ቀብዳ ጀዳ አቲ ቢቱ ደንዴሰ ጀዳ ገሩ ቤታኦ ጀዳኔ አርገቴት ተንጀደ መሌ ገና አርገተን ጀን past event ida wan darbeda yokan amma argatta utuntane abo argattetta wanta simidu kamirratti abo argattetta jeda amma mo ofi keessani irratti dubbadha waan namidu kamirratti jeda ani jeda abo argadder wanti namidu kamiyyu narratto jechun dandau humnan qabu jeda Iya sagale ol kasa amen jeda amen hallelujah Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos iddoo kanatti diinni injiru yookaan rakkinni injiru wal aansoon injiru hin jenne garuu maal argattaniitu jedhe aboodhaaf humna argattaniitu jedheen rakkinni hin jiru hin jenne yookaan immoo booftii fi humni isa keessa jiru hin jiru hin jenne garuu humna isa bal'eessu argattaniitu jedhe malee kanaaf Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maal jedhe rakkina qabdu waan ta'eef biyya lafaa keessa yeroo jirtanii ani garuu maal mo'eera rakkina mo'eeraati jabaadhaa jedhe ayyachu rakkinni hin jiru lolli hin jiru ariyatamni hin jiru dadhabbiin hin jiru dhukkubni hin jiru daaruun hin jiru beelli hin jiru hin jenne garuu humna isa bitu argattaniitu waan taataniif jabaadhaa humna kana maal gootaniitu fudhattaniitu waan ta'eef wanti ba'u kamirratti isin irratti gooftummaan qabu isintu irratti gooftummaa qaba malee jedhame anatu irratti gooftummaa qaba malee jedha inni irratti gooftummaan qabu jedha hallelujah diina irratti maal isinii kenneera gooftummaa ishini kenneera gooftummaa inni jedhu kun gaji ጌታ ማለት ገዢ ማለት ነው የሚገዛ ማለት ነው አቦ እንጀዱኩን ከንብት ጀቹ ደመለ ከምብተሙ ጀቹ ምት አመገነ መከና ዋተኩ አከስኑ በተን በርባድ ዋን እስንረት እርገመ ከምረት እንርገሙ ሲንጀቻንጅሩ ህሎለምቱ ሲንጀቻንጅሩን ህሎለምታ ገሩ እንጅፈኖ እረትጌጌስታ ganama kana ergaan si qaba namni humnaan cabsee ba'u tokko jira iyya dubbadha humnaan cabsee ba'a jedha jedhame humnaan cabsee ba'a jedha hallelujah iyyaasuma qonnaa tokko irratti maalittiin jedhe waaqayyo musee wajjin akkuma ta'e si wajjiniin anta jedhe ati saba kana fuudhiiti maal godhi kai cey biyya museef kennamuuf tureen maal godhe siifan kenna ageessaniittu kai ce'uudhaaf maal godhe kai saba kana ceesisuudhaaf kai humni musee duukaa ture si duukaas maal ta'a hin ta'a biyya ani waaqayyo saba kanaaf yookaan immoo biyya Gibxitti kakuu galee kennuuf ture sana museen utuun dhaalchise waan hafeef amma situ ceesisaa namni tokko ganama kana
lafa isaaf akeekameef kaayyeffame kamiiniyyuu utuu nan qatin darbee ce'a. Akkasittiin jedhe Waaqayyo Iyyaasuudhaan biyya ani kennuudhaaf abdachiise sana biyya Yebuusota, Phereezota, Amoonota, Amoorota, warra Kana'aanin, warra Anaaqota akka isaan dhaalaniif maal godhe? Kai ce'i yoo ce'an malee ta'anii harka namaan galu. Ka'iitii maal godhe? Ce'i ce'uudhaaf habboon siif kennameera. Ganama kana cross over gootaate sittan dubbadhaa ganama kana cabsitee baata. Nama cina keessan jiru nakaa godhaati cabsitee baata jedha. Jedha. Ati cabsitee baata jedha. Hallelujah. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hin jiru hin jenne. Lolli hin jiru hin jenne. Dinni hin jiru hin jenne. Dinni jira. Ani garuu maal siif kenneera? Aboo siif kenneera. Ani maal siif kenneera? Gooftummaa siif kenneera. Ani maal siif kenneera? Humna siif kenneera. Humni har'a si harka jira. Namni humni sin harka jiru. Humni sin harka jiru. Dhukkubin jiru hin jenne gooftaan jira. Garuu injifachuu dandeessa. Nama biraa kadhachuu sin barbaachisu humnatu si harka jira. Me jedhame humnatu na harka jira jedha. Ce'uudhaaf jedha. Humnatu na harka jira. Ceesisuudhaaf jedha. Humnatu na harka jira. Ani jedha nan danda'a jedha. Dhaaluu nan danda'a jedha. Harka keessa galfachuu nan danda'a jedha. Ani fayyuu nan danda'a jedha. Dhukkuba kamirraa hiikamuu nan danda'a jedha. Kanaaf immoo jedhaani aboon naaf kennameera jedha. Maqaama Yesuusin aboon haaraan harka kee galeera. Akkasi. Ganama kana namoota baay'eetu wayitti ba'ee ba'a. Mee wayitti baatee baata jedha. Waa argitee baata jedha. Maal? Humna si keessa jiru argitee baata. Humna si keessa jiru har'a qorattee baatan jedheen. Si keessa jira. Jiraachuu min dubbiin sittan hima. Amma qorattoonni dachee kana qorattoonni dachee albudii eessa akka jiru yookaan nadaajii haa ta'u, warqee haa ta'u, daayimandii haa ta'u, dhagaa gati jabeessaa haa ta'u, maal haa ta'u waan hin jirre qoratu min waan jiru qoratanii argamsiisu. Isinii galeera waan jiru qoratu maaliin meeshaattiin qoratantu jira. Har'a humna si keessa jira. Wanta hin jirre qoratamin isa si keessa jiru qorattee argitee baata. Nama cina keessa jira ammas ciqireen nakaa godha wanta si keessa jiru argitee baata jedha. Jedha. Hallelujah. Humni si keessa jira. Gooftaani aangoo yookaan aboo kenna. Nu immoo aboo kana fudhanna. Yookaan aboo kana fudhanneerra. Aboo nuyi fudhanne immoo isa diinaaf biyya lafaa irratti aboo nuuf kennu. Isattiin biyya lafaa seexana bituu dandeenyudha. Bituu dandeenya. Ameen jettuu sin. Me iyyaa bituu hin danda'a jedha. Eenyutu bituu danda'a? Hallelujah. Humna si keessa jiru argitee baataan jedheen. Jedhame ammas irra deebi'aa argeen baa humna na keessa jiru jedha. Hallelujah. Argitee baata. Yoolle humni si keessa jiru yoo beekte hundumtiyyuu salphaadha. Wanni biyya miidhu siin miidhu. Humna si keessa jiru yoo argite yoo beekte. Hojii ergamootaa boqonnaa 28 lakkoofsa 5 yoo dubbistanii Phaawulos faa hojii wangeela Kiristoos lallabuudhaaf yeroo dheeraa oliif gadi deemu. Phaawulos immoo himatamee gara mana warra Roomaa deemaa jira. Phaawulos namoota hedduu wajjin deemaa jira. Galaanarra deemaa jira. Utuu galaanarra deemu guyyaa 14 guutuu caccabaa markabaadhaan sarbamaa
hamleen isaanii cabaa har'a duuna bor duuna iftaan duuna sa'atii akkasii duuna jedhanii utuu ofirratti dubbachaa deemanii namoonni warri kaan Phaawulos akkas jedhe markabni nuyi keessa jiru hin cabu nuyi hin bannu jabaadhaa jedhe dhaggeeffadhaa jabaadhaa warri kaan nyaata didan hin banna nyaannadhanin nyaadhaa jedhe Phaawulos ani edana waa argeera jedhe maal ani edana waan arge maal argite edana akka ceenu fuula mootii Roomaa akka dhaabbannu ani argeera jedhe ayyaatu inni humna isa keessa jiru beeku waa arga eenyuuf of duwwaaf min waldaa kiristaanaaf dhalootaaf moototaaf biyyaaf waa arga haleluuyaa akka warri kaan yoo iyyan in iyyu warri kaan yoo maraatan in maraatu warri kaan yoo sirban in sirbu akkamitti akka deemu beeka namni humna isa keessa jiru beeka humna isa qabu humna isa Waaqayyo irraa fudhate naabbata qilleensi yoo ka'e naabbata qilleensi yoo dhaame naabbata beeka gara eessaa akka deemu beeka namni Waaqayyo sagaleemti Waaqayyo maal jedha namni Waaqayyo qabaa waan hundumaa beekaa jedha sidii galeera qabaa waa meeqa waan hundumaa beeka rakkinas itti beeka lolas itti beeka jireenyas itti beeka ulfinas itti beeka qabeenya sitti beeka dhabuu sitti beeka ulfinatti beeka nagaatti beeka Yesuus guddaadha ani edana waa argeera nyaadhaa jedhe miyas gadin guurinaa galaanatti jedhe Phaawulos deemanii ce'anii qarqara galaanaa tokko ga'anii qorri baay'ee isaan miidhe qorri baay'ee waan isaan miidhe Phaawulos abidda qabsiifachuuf jedhee hanxaxii tokko fuudhee tola abiddatti gaafa inni naquuf jedhu bofi achi keessaa ka'ee hiddee jedha hidduu duwwaa miti wanti adda godhu kan Phaawulos ciniinuu duwwaa miti hin hidde hidduu duwwaa miti itti rarra'e harka isaatti namoonni naannoo isaa jirani warri galaanaan miidhamuu argani warri qoraan miidhamuu isaa argani warri aduudhaan miidhamuu isaa argani warri galaanni sodaachisuu isaa argani namichi kun nama gumaati maaliif karaa tokko mootummaatu irratti ka'a karaa tokko biyya lafaatu irratti ka'a karaa tokko warra waldaa keessaatu irratti ka'a karaa tokko hiriyyaatu irratti ka'a karaa tokko nama biraatu irratti ka'a karaa tokko immoo inni jireenya isaa yullola namichi kun nama gumaati kanaaf akkas tasaqaayaa jira kanaaf akkas rakkachaa jira amma immoo keessa darbee argitanii nama gumaa ta'uunsaa kan isin mirkaneessisiisu amma bofatu hiddee harka isaatti rarra'aa jiraattiin jedhaniin Phaawulos garuu bofa sana maal godhe harka isaa fuudhee ibiddatti urgufate gaafa inni urgufatu warri kaan amma dhiita'ee du'a amma lafadhaa warri jechaa turan maal jedhanii namichi kun waaqa ta'uunsaa hin hafne ayyaachuu namni gaggalagalaadha warruma daqiiqaa 5-10 fuula dura namittiin kun nama gumaati ittiin jechaa turan ammoo nama waaqa ta'uunsaa hin hafne ittiin jedhaniin misraachi waan siin jedha wa'ee keetiif namnis biyya lafaa seexanni kan inni baase yaadi geeddarameera ameen jettaniisin mee yaadi jijjiirameera jedha in urgufatedha Phaawulos ayyaachuu humni biyya lafaa kana keessatti bofti yoo si hidde jiraachuu hin dandeessu bofti si hiddinaan jiraachuu hin dandeessu Phaawulos garuu qoricha kan biraas hin fudhanne humnatu irra jira humni isa keessa jiru kun aboodhaaf humna guddaa waan ta'eef bofti ciniinee isa ajjeesuu hin dandeenye atarra maal baqataa jirta keessa kee maaltu jira maaltu si ajjeesu barbaadaa jira ati immoo du'a maal sodaataa jirta harka ol qabi waan siin jedha maqaa Yesuus Kiristoosiin humna si keessa jiruun amma ganama kana rukutameera dhukkuba si keessa taa'ee si doorsisaa jira aboon sirratti qaba siin jechaa jira sin ajjeese siin jechaa jira abjuudhaan sitti dhaadataa jira namoonni baay'een abjuu sodaatu abjuudhaan sitti dhaadataa jira halkan dhufee bofti namni du'e sitti dhaadataa jira amma ganama kana sirraan rukutaane
maqaama Yesuusin iddootti galeera. Iyyaa narratti hin hojjetu jedha. Dubbadhaame narratti hin hojjetu jedha. Du'aaf humni du'a ani ganama kana ajajatti baaseera. Lafuma jiru dhaabbata. Maaltu sitti dhaadataa jira iddoo tamma jirtu teesse? Hiyyummaadha. Harkaa dhabuudha. Kiisii dhabuu keeti. Dhukkuba kaanseriidha. HIVdha. Ganama kana Waaqayyo iddoon itti godhanaan jedhe. Ameen jettuusin. Waaqayyo natti meera ganama kana iddoon itti godhanaan jedhe Waaqayyo. Iya naa ta'eera jedhaaka. Waaqayyo natti meera ganama kana naan jedhe Waaqayyo. Namoonni as yeroo ba'an gara mana isaanii yeroo deeman jedhe Waaqayyo. Ulfina takkaa yaadanii hin beekne fuudhanii masokku jedhe. ለመንገዳቸው የሚሆን ሃሌሉያ ገላሃራ tokko harka kee galcheeraan galaan amma siif kennamu kun daandii keetiif ta'a galaan amma siif kennamu kun mana keetiif ta'a maqaama Yesuusin na harkaa fuudhaa sidii ta'eera amen minaaf ta'eera jedha maaltu si doorsisa naannoo keetii doorsisa baqattee olii gadi kan joortu seexanni kan si doorsisu biyyi lafaa foonni kan si doorsisu anamma ganama kana mataa isaarra ejjedheera mataa jawwicharra ejjedheeraane sagalee ol kaasaa irra ejjetameera jedha maaltu haleluuyaa maatii kee keessa taa'ee si doorsisaa jira haboon siif kennameera sanyii kee irraa dhufne siin jedhee si doorsisaa jira haboon siif kennameera sanyii jalqabaa maqaa dhaatee si doorsisaa jira humni sanyii lammaffaa irraa sii kennameera inni lammaffaa kun Kiristoosidha kanaaf aboo isiniif kenneera de gooftaa ana aboo isiniif kenneera ani aboo isiniif kenneera mee irra deebinaa dubbisi ani kunoo marrataa irra torban qabaa irra aangoo diinaa hundumaa irras ejjechuu akka dandeessaniif gooftummaa isiniif kenneera. 19 irra deebi. Ani kunoo marrataa irra torban qabaa irra aangoo diinaa hundumaa irras ejjechuu akka dandeessaniif. Ani maalirratti marrataa irra kan biraanoo. Torban qabaa irra afuurota meeqa hundumaa irratti ejjechuu akka dandeessaniif maal isinii kenneera gooftummaa isiniif kenne meeqa irratti hundumaa irra afuurota moota hundumaa meeqa irratti hundumaa irratti maal isiniif kenneera gooftummaa isinii kenneera harka ol qabaa hundumaa irratti ani maal isiniif kenneera gooftummaa isiniif kenneera harka ol qabi maqaama Yesuusin har'a abooniif gooftummaan humna hundumaa biti kun har'a keessa keetii socho'a waa meeqa irratti aboo fudhatteeti waan hundumaa irra waa meeqattan waan hundumaa mee waan hundumaa jedha waan meeqa itti yaadaa jirtuu garuu itti yaada maal ati har'a maal harka kee galchachuu barbaadda maaltu harka kee akka galu barbaadda waa meeqa sagalee Waaqayyo waan hundumaa maal harka kee akka galu barbaadda amantiidhaan anamma fakkeenyaaf wanta harka koo galu barbaadeera harka koo galeera ani ofirratti dubbachaa jira atoo waa meeqa irratti aboo mee namni waan hundumaa jettan maqaama dhiiga hoolichaan isinii ta'eera warra amananiif ani chaappeesseera ta'eeraaf maqaa Yesuusiin fudhataniiru maqaa Yesuusiin karaa iyyummaa ikoonomiidhaan rakkataa kan jirtu sirrattan dubbadha dhukkubaan rakkachaa kan jirtu sirrattan dubbadha seexanaan doorsifamaa kan jirtu sirrattan dubbadha maqaama Yesuusiin aboosiif kenneera hoo ulfina fuudhii bayi maqaa Yesuusiin hoo dibata fuudhii bayi maqaa Yesuusiin har'a
har'a namoota baay'eetu waan baay'ee fuudhee ba'a. Waaqayyo natti meera in amanta yoo ta'e sii ta'eera. Warri amanan fudhataniiru. Abdii kutachaa jirta. Jireenya keef abdii kutachaa jirta. Ergaan si qaba harka ol qabi. Maqaama Yesuus Kiristoosin humni si keessa jiru har'a waan hundumaa liqimsuu danda'a. Jedhame humni na keessa jiru jedha. Waan hundumaa bituu danda'a jedhaa ka. Si dhukkuba miilla kee dugda keetu hojjetu maqaa Yesuusiin ganama kana fiiguu dandeessa. Kaanseri si keessa jira. Kaanseri gadameessaa ta'uu danda'a. Kan harmaa, kan miillaa, kan maalii, kan ijaa, kan gurraa ta'uu danda'a. Hamma si keessan jiru. Hiyyummaas rakkisaa jira. Asii baatee yeroo mana kee geessuun argitu. Waan ati ofirratti dubbatteetu si dhaala. Kaanserii koon jedhin teesse. Kalee koon jedhin teesse. Fayyaadha kaleen koo jedhi. Dubbadhu kalee kee irratti. Dubbadhu ati fayyaadha. Waaqayyo fayyaanaak. Kaanseriitu si keessa jira. Qoma kee keessa morma kee onnee kee somba kee irra jira. Lakki Waaqayyo somba fayyaanaa kenne jedhi. Haleluuyaa. Lakki Waaqayyo kan hojjedhu jiraadhuuf naa kenne jedhi. Teessee hin qabun jedhin amma harka kee waan haaraa galcheera. Dibata harka kee galcheera. Oh, mamma sikaya presevenia. Maqaama Yesuusin miilli kee kan hin hojjenne amma ganama kana ka'ee hojjechuu jalqaba. Iyya hojjechuu jalqaba jedhaaka. Kana dura hojjettee kassarte kana booddee Waaqayyo akkas jedhe balbala hojii sitti baneera. Iyya natti banameera jedhaaka. Daldaltee kassarte ta'a. Akkuma riyyaa keetti hidhattee mana daldalaa wayii bantee kassarte ta'a. Har'aa kaasee akkasin ta'u balballi sitti banameera. Haleluuyaa. Maqaama Yesuusin isiniif ta'eera. Humni du'aa ergaan du'aa rukutameera. Dhukkubaaf humni dhukkubaa isin keessa jiru har'a miilla keessan jala ta'eera. Ameen. Mana kee irratti du'aaf humni du'aa bahe har'a rukutameera. Ameera. Iya ameera jedhaaka. Waaqayyo natti meera. Mana namoota baay'ee irratti isa bahe ani gidduu galeera. Sirrattan dubbadhaa si ta'eera. Bekka. Haleluuyaa. Iya naaf ta'eera jedha.